Kuttee. Kottee jirti isii. Badhalaan tun waan nama namtu as duuba jirti. Gaggeessiti. Akkasitti deemee. Akkam eegitii. Nagaa wallaahi yaa uummata kam jirtu? Akkam dalagaa Bareeddu wallaahi maal jettu mayi? Fayyaadha. Maali? Ba'oo kan imam bishaan qabbanaa nu bitta qofa maal maal haysa? Bishaan mana jiru? Bishaan manaan qabu bishaan qabbanaa nu bitta qabbanaa. Hayyee kalas. Ammaan nu bitu. Ee lafa. Eeba bishaan fiddee waan isin jeeqa. Bishaan sii fidee mariitti. Caccabsii dabbannuu nati. Hayyee. Har'a saayibar jiru aanis geessee jirti. Summeen kiyya gaarraan tana habiibti kiyya jedhu naan jeemisa kalee itti bilbiluun qaba. Maaliif har'a achitti bashannanuu qaba boo dhaqee bira. Awwa saayiboonni inni tokko dawwalee jira yaa'u. Haloo. Hai, awwa har'a habiibtiin kiyyaas mana jirtiiti. Koottaa qaba afaan kana kophaatii yaa'u. Yaanumaa yaada keessan qabu isiniif hin dawwala jee na dawwaltanii qabu. Koottaa maayee wannaa fi Mustafaa fi mucaa keessummaa keessa hojii jiru sanillee fuudhaati koottaa har'a hojii oollaa bashannanaa oollaati. Siin baana bona gaa'ee kaayitii barra kalee walumaan tuyte kaayitii har'a eega akkas taateefuu jirri gaatii jettu na bira jiran irra goreetu waan gaa saahiban keenyaas akkasitti taaksii qabannee dhufaatii wajjumaan dhufna. Ni dhufna ni dhufna. Okkee manuma nu eegaa yoo dhufne ammaan irra gore jira isaan nu hunda irra goree ni dhufna. Taate awwaarra bokkumatti. Habiibtiin isaa dhuftee jirti. Saahiba kiyyaanis irra goree amma fuudhee. Akkasitti deemee dandeessi. Abboo nurraa dhiisi akka ati baratetti ani hin baranne. Laal akkasi boo qabda ture bara. Waa dara geessan malee. Yaa. Laal bara sana dhuftee jira kana. Amma yeroo dhuftee jirta. Asirratti turrii maamii turrii maamii. Bara meeqa si gaafatu? Gurguruu turrii maamii turrii. Kophee asii kophee. Eenyu boo? Biyya bakka naa Awwa godhan. achi deemaa jira. Aboo biyya biyya nan deema. Awwa shifta. Waa kaleetii miti. Oo baatitti guutuu akka waa harkaan naati. Oo kaleetii miti. Firraa jiruu jiru malee. Awwa akkam. Keessanii? Akkam nagaa? Odeessaa maal taa'ee? Bar reefu itti amansiin. Dumeessee lafa kana jedhi. Urgaan osoo gubbaadhaan. Urgaan uumaa irraa dhiyuu kana. Bar shittoota biyya Ameerikaatti dhufee mooyeeti. Eenyu fidee beektaa? Isii achii fidee beektaa? Bar waan kana qabachuun bar Bara siimeen jira. barbaadan to'anti. Nagaa yaa'uun isinii hima. Fi baatitti kana silaa guyyuu na bira jiraate yeroo yerootti akkam gaa akkam ture. Bakka silaa bar Har'a gaafa akkuma beekamu jiruu biyya kanaa keessatti yeroo hunda si bira jiraachuun dirqama miti. Maaliif namni hojii biyyaa baane waan ta'eef. Waa wanti nu akkasin nu ittiin nurraa usaa. Taa walirraa turanii wal Duuba maal goota kaa? Asiin baana. Amma rabbiin godhe har'a amma inni yeroo lama qabsee jirtu dhabu har'umatti. Yeroo lama qabsee bira jiruu dhabu. Maal yeroo lama qofa? Bara akka dur hin jiru. Sadii qofa. Maalitti jira? Hayi. Eeganama qabsee jira taa'u rumannaa fi qaami. Tabiyaasa. Aboo wantummaa nu guuraa turan turan yoo itti yaade. Yeroo akkasuma. Ayi. Maal rabbis godhe? Wanti nagaa rabbi fagala. Gandii warra waan. Sumaatii yaadee jiru hojii siyaasaa fiiftiin ta'e dhuftu jennee jiru har'a hiikkannee godhutu. Keessanuu akkam biftiin rakkoo hin dhiyaanne. Isa gaafa dhonnaa gaafatee biyya dhufne. Akka yoo ta'e ta'e saayibii. Wanti as kaa'ates bar harma jirti bar numa dhufti. Kun an gammannaan inni gammaddan. Ati bara immoo torbaanii jijjiirtee deemee torbaanii jijjiirtee deemee. Duraan kasiitu baatii galti jeeru cinqii nuti dhaaraa tureeti amma torbaanii deeffattee beekta isaa kana amma akkamitti irra daleena. Suutuma suutattiin akkas godhe. Ati kaa isaa safaaniin kaayafi. Mana keessa deemee. Aboo warri ani jaartiin tiyya daleetu san aboo mee dhiisi warra badaa. Aboo an du'aa irraa itti godheetiin barga. Dalagumaa dhiisi jedhanii yoo Du'aa itti godhe. deebisi jedhe. Du'aa itti Anaas itti godhe. Ee hawoo. Ati tu anaas yaadachiisee du'aa itti godhe jechuudha. Barbaadu lubbuu fi qamaa isaa. Goggaa. Maali? Maali? Ati afaan. Nyochumaan qamaas maali yeroo tokko. Atummaan nu qamaa fi jaartii kee torbaanitti deebisnee duulaan akkasii fiddu torbaanitti. Itti kadhattee. Itti kadhattee du'aa eeguunee. Rakkoon qabu kun. Jaartii bitoo akka jaartan sana. Wayi duulaan jaartii wanni ta'e jaartii keetii waan keeti. Ni mi'aawa liloo. Ee wali qabdaaf laal nyaachuu osoo hin ta'in haajaan nama dhufii gargaaran warra soddaa gargaaran warra fi gargaaran ifiifis bu'aa irra buufatta. Saniifuu waan jaartiitii miti wanni jaartiitiif kun hin jiru. Jechuun Qabeenyi horii. Tur na deebisaa fila. Mala haaraa qabu. Waan jaartii jechuun Waan haaraa isaanii. ati jette fakkeenyaaf akkuma beekamu biyya arabaa keessatti dhiirtii nama hojjette hojjette deemti malee ta dhiiraa sun maallaqa wooma xiqqoo xiqqoo tokko si kennan. Kiraa manaa sun cufu. Hin cufu. Jiruu biyya kanaatti sin beekta. Jiruun ammaan tana akkuma beekamu addunyaan kun guutuun qaala'iinsi hammachaa deemu jira. Tanaaf. Kana waan ta'eef yoo jaartiin si bira jiraattee jaartiin si wajjin dalayte xiqqooti Hangi tokko ni jijjiiramni jijjiiramni dhufaa deema. Kanaafuu firraa haalli jijjiiramee gara biyya baqaatirraa gara biyya keenyatti jijjiiramuu ni mala. Qaamaame kanaa siin jawwaara kanaa waan dubbattu. Eegaa. Kanaaf. Tanumaa sana iddoo kaabarraa isin nuti duraan haasaa wal qaacee waan jiru jecha. Saanii sanyuus keessummaa maqaa balbala kaawwachuu. Ee kaaba mucaan qeeroodha deegguun akkami. Eegaa jedhan Abdulaziz naan jedhan. Akkam nagaanis. Dachaa sabdoo naan jedhanis. Maqaa jijjiirratte Maqaan biyya namaa dhibbaan waan isin yaades. ammisuma gootee yookaan maqaa. Maqaan biyya namaa hin beektanii. Kudha jijjiirratan. Habiibti keessumaa dhuftee barta. Bishaan qabbanaa foon dhugamu fidime. Ayyee. Deebigaa. Fiddee. Ayyee jedhan akka malee. Nagaa. Fayyuma qabdanii miti. Fayyuma miti. Nagaa wallah. Nagaa dhuftee. Nagaa alhamdulillah. Yaa torbaan guutuu warra habiibuma keetii wajjin qaamtiis Ee eegaa barra dhufte. inshallah galatoomaa yaa bulee. Baga nagaan dhufte haatis. Alhamdulillah baga nagaa. Taa Habiibti nu bira gala. Nu bira galtee dubbisi. Kamina afaan dura. Eera kana gaafa isaan dalagaa geessee waan jirtu jecha ka'uun Maali barbaachisaadha. kaanattani? Dachaa sana. Ee. Deemnee gara. Hojii kee. Isaan geessee Ayyee wal garaa. Nagaa nagatti. Wal garaa nagaa nagala. Nagatti. Galatooma. Ni dhufna nuti isin. Nagaa wallah yaa wanti kam jirtu. Akkami dalagaan? Bareedu wallah maal jettu mayi. Fayyaadha. Maali maallaqa osoo hin kennin? Maallaqa hamma naa kennee beektaan baay'ee na baasii walirratti kanneen naan jedhanii hin fidanne. Warri sireen jedhani? Barbaachisa lama irratti kanneen naan jedhanii hin fidanne. Waan qabu walirra nu fidaa. Inshallah akkasumaan godha. Garuu amma hojii beetin jira beektaa dalagaa kanaas suuraa fudhachuu barbaada. Xiqqoo yeroo xiqqoodhaan taasisa. Bakka hafuura kan jiru jabaadhu. Biyya waa godhachuu yaana dafnee galla. Ati waliin na jaalattu miti akkam kan Akkasii gallee hafuura fudhanna waa cufaa biyya keenya dalagaa jiraa gaafachuu deemanii. Maallaqa duraan jiru fi beektaa miti. Waliin isaanii keessatti erginee mana tokko hojii isaanii iddoo qopheeffannee akkasii gallaa jabaadhu. Anis ni jabaadha. Amma guyyaa lamaaf illee hafuura fudhadhu xiqqoo taa'ee guyyaa lama. Bakka hafuura fudhannu jira bakkitti hafuura fudhannu biyya keenya. Biyya namaa jirra. Biyya namaa jirra. Bakka itti teenyu hin qabnu bakka itti teenyu sa'a qoqqotuu qabna sa'a. Ittiin jiran dalagaa. Waan gama kiyyaan baantu ittiin jira dalagaa ta biraatu himaatu waan biraatiin eegaluu deemaa miti waan maallaqa wayyaa nuna koo. Wallee waan bireetu katee Yoo itti godhii siin jee. Ayyee inshallah rabbi qunnamsiisa. Maallaqa bareedaan nu harkuu deema. Ka biyya nu galchu ati jabaadhu. Haya haya umma. Niin dalaga niin dalaga akka jedhe. Jabaadhu. Niin dalaga inshallah dubartis jabaadhu dalagaa jabaadheetiin dalagaa. Saani keessa jirti habiibti. Kan itti kan nama deemuu ta'ii qophaa'ee ni deemta. Anis deemuuf hin deema isaan ijaan geessee jirti. Dalagaa seentaa mee? Yaani dalagaa sana isaan geessee jirti. Haya kamee inshallah waliin qixxeeffadha. Akkam nagaamu? Fayyaadhaame. Otoo mee waliin bagaan si argamu. Ajaa'ibaa sana sirra fuudhee jiraan dhageenye. Eh? Jaarsa keessa ajaa'ibaa sana sirra fuudhee jiraan dhageenye boonichi. Namalees nama biraa irraa dhaga'uuf ta'e isaati. Hayyee. Waan inni cikkii jiru si fakkaata. Hayyee. Ni ilaaltamee haa. Way jaarsi kiyyan fuudhu gurbaa akkamitti kana naan jettan? Ati dalaydee garuu malee maa quba qabdaa miiruu adii sana magaalaan guutuun quba qabdi si malee. Hay, way ajaa'iba mucaa maaluma jettame way wayin quba qabaan gongolee sorbaan niin deemaa miti quban qabu ani gaani meeshaa laayyeenumaan baradha gaa waan ta'an dhowwadheetiin bara keessa jaala dalageetiin gaama isaan waan itti jiru baasuu qaban misira isaa hunda gara deemuudhaan qaba ee. Akkasi. Way ani bakka gurbaan kun ani duuba nama leen qabu jeetiin maallaqa ogguun dalage baawan baatee lamaa bakka ittiin fideetti kan naa yaa rabbii biyya duuba inni kun amma dhalaa biraan naannee naan jedhani ani akkamiin if godha yaa bakka tanatti mee. Hayyee amma isa akkaan itti hojii isaa hunda baradhu qoradhee irra ga'u anaa beeka amma niin deema jeetuma an ulfadhee tolfadhee bahee miti itti ol garagaleessa intalti immoo intalollaa kana galtu yoo taate ani niin beeka isii kanaafuu waan sana hunda jala dalagee baasuudhaan qaba misxee kana hundaa'u. Hayyee hay baa mamee hay na geggeessi gaa dalagatti hin deema maaliiti? Dalaga deemtaa? Ay hay na geggeessi mee. Ayyee si gaggeessaa na jechuuti. Qottu nagaan galii nagaan naa qottu. Jabaatu fayyaa guddaa ta'u. Nagaa waliin waa deebisu. Nagaa waliin naa deebisu. Hayyee. Biyya nagaan na galee. Oh, alhamdulillah irra gaggeesse. Hanga yoomii isii eeggachaa oola boo. Irraa ergiimi dhalaan dadachii guuteetti torbaan guutuun isii eeggachuu danda'a. Ammaan tanaan fedha. Ajaa'iba qabdi kiyyaan. Ummaa isiittu dhalee biyya irraa fideef moo akkam hin deemte moo hin deemte. Dhiirootti bilbilu lakki ittiin bilbilu soo dhuftee soo kuttee isiin immoo qaata. Dhiiroo kiyyaan kutte moo akkam jiraachuu iyyuu hin ooltu. Hojjaatu isii ummaan isii dhalee biyya irraa ergee fakkaatti akkam haftee iyyuu achitti. Dhaqee ilaalu. Aboo gaammataan irraa kutteemi. Amma taraan tasiiti. Waan irraa gaggeesseetiin jira. Jaartii taani. Faraqaan tataanii fi isii bakka jirtu nageetti haa ta'u. Bantu. Dhiiroo eenyu isa? Abiitiin kiyya dhufe. Abiitii. Dhuftee? Akkam? Deemtee? Nurraa deemte. Dhabamtee? Deemtee Rabbi siin nurraa. deebisee. Rabbi achumatti isiin nurraa hambise. Dullatti akka malee. Hay kuttee? Kottee jirti isii. Badhalaan tun waan nama namtu as duba jirte. Gaggeessee Haqa jirti. moo garaan kee akkuma akkana shakka akka. Homaatii miti sana. Beekee bara akka. Naanumaaf isii golee afaati. Isiin nurraa deessu nurraa hafti. Akkamitti? Lakkii si hambiseetiin jira. Laffiste babee waqti goo. Akka kee si hambiseetiin jira. Yeroo kan katabannee jidduma ammas koodhaan waan goggodu. Afi miti baay'ee gatiin jira. Akkas taate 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 waan akkas tole laata. Akkam Kottee. Kottee bitee ni fidettee akkas. Suuta fuunee bakka biraa mana Waan kana. isin jedhu. Kana hunda jalaa fuuneeti Taate. mana kireeffannaa bakka biraatti. Kadhoobitte. Maallaqa hunda waan Gaafa san fuuneeti. kaayadha. Gaafa san jabeessa. Abshir. Dalagaa. Rabbi nama hin salphisin. Ati ollaa kiyya akkamii waan akkanaa dalagde bar angeelleetii jedhee si maxxansa kabboleetii taan. Alatti waan jedhee isii kan hin tuqin. Nagadhis. Bai gurba. Ati namni. Hey.